Ashamaa harka fuunee dhaggeeffatootaa fi daawwattoota isaati afaan Oromoo. Kun isaatirraan kan isinii darbu qophii dhimma keenyaati. Qophiin kun afaan keenya dhimma keenya dubbata. Qophii kana irratti waa'ee saba keenyaa, waa'ee biyya keenyaa, naannoo biyya keenyaatiif addunyaa kana ilaalchifne beektotaa fi ogeessota keenya wajjiniin marii goona. Akkuma kana yeroo ammaas kanas haala sabni keenya keessa jiru, haala biyyi keenya keessa jiru, naannoon biyya keenyaas maal keessa akka jiru ilaalchifne beekaa tokko wajjiniin marii gochuudhaaf deemna. Keessummaan koo har'aa Piroofeesar Asaffaa Jaallataati. Piroofeesar Asaffaa Jaallataati wajjiniin kanaan dura waggaa darbee sagantaa qophiinuma kanarratti wajjiniin mari'annee turre. Har'a immoo haala biraatiyyuu walitti nu fidee akkuma beekamu haalli amma biyya keessa deemaa jiru keessumaa immoo siyaasa Oromoo keessatti qabsoo saba Oromoo keessatti haalli deemaa jiru haala biraati. Haala waggaa darbirraa jiruun tasa adda karaa ta'een deemaa jira. Isas ilaalchifnee hin dubbanna. Egaa Piroofeesar Asaffaa Jaallataa hundi keessan hin beektu. Yeroo ammaa biyya Ameerikaa keessa Yuunivarsiitii Teenesiitii barsiisu. Yeroo adda addaatti kitaabota adda addaa barreessaniiru. Kana keessa bara 1993 Oromoodhaaf waa'ee Itoophiyaa ilaalchisee bara 2001tti immoo qabsoo warra Afrikaan Ameerikaa kanaan wal fakkeessee comparative study irratti waan barreessanu qabu. Bara 2007tti immoo akka nama Oromummaadhaaf Itoophiyaa sana qabu. Bara 2010ttis kitaaba tokko kanuma Oromoo sabboonummaa Oromoo waan ilaallate irratti barreessanii jiru. Bara 2014 irratti immoo waa'ee shororkeessummaa idilee addunyaatti shororkeessummaan kun maal fakkaata akkamittis biyya keenyaaf saba keenyatu qaba waan jedhu irratti kitaabota adda addaa barreessaniiru. Kanarraa kanaaf immoo joornaalota adda addaa irratti barreeffama hedduu barreessaniiru. Gidduu kanas immoo dhiyeenya kanas immoo waa'ee dimokiraasii irratti barreeffama dheeraa tokko dhiyeessanii jiru. Kana irratti dimokiraasiin akkamitti saba keenyaaf hojjechuu danda'a, dimokiraasii akkamiin nu barbaachisa wanti jedhu ka'eera. Isa irrattis hin xiyyeeffanna. Isaan duratti egaa Piroofeesar Asaffaa sagantaa kana irratti keessummaa taatanii deebitanii dhufuu keessaniif maqaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaatiin isin galateeffadha dursee. Obbo Faqaaduutis kanarratti naaf feertee waa'ee dhimma keenya irratti akka mari'annu naaf feeruu keetii fi baay'ee galatoomi. Hojiin ati hojjettu hojii boonsaadhaa baay'ee galatoomis hin jedha. Dhimma uummata keenya guddisuuf. Galatooma egaa akkuma sila kaase haalli hamma biyya keenya keessa jiru haala kanaan dura bara darbe jiru ture irraa baay'ee adda waan ta'edha. Keessumaa immoo mooraa qabsoo Oromoo keessatti mooraadhuma qabsoo siyaasaa biyya sana keessatti haala guddaatu geeddaramee jira. Kana keessaa wanti nama nu kaasuu dandeenyu qabsoo mooraa Oromoo keessatti kan adda dureedhaan ture addi bilisummaa Oromoo qabsoo kanaan dura qawweedhaan gochaa ture dhiisee biyyatti deebi'ee karaa nagaatiin qabsaa'uudhaa fi biyya sana keessatti dimokiraasii buusnee mirga Oromoo hin kabachiisna, mirga saba keenyaa gaaffii saba keenyaas hin deebisna waan jedhu irratti waliigalanii deebi'aa jiru. Isa booddee itti deemnee ilaalla. Garuu akkuma waliigalaatti haalli siyaasaa biyya sana keessatti amma deemaa jiru, saba kana keessatti deemaa jiru akkamitti ilaaltan isin gabaabaadhumatti? Gabaabumatti kanan ilaalu waggaa afurii asitti wanti ta'e wallaansoo qeerroodhaa fi qarrittiin ta'e akkasumas taansee immoo achirraa isarraa muuxannoo argachuudhaan wallaansoo iddoo adda addaa irratti biyya Amaaraa irratti biyya Guraagee irratti ta'e baay'ee diddiirama guddaa fidee jira. Diddiirami waggaa ijoolleen Oromoo waggaa afurii caalaa nyaapa funyaan qabdee morma qabdee fuutee gatteessisuudhaan mootummaa sana keessatti illee diddiirami godhamee mootummaa TPLF EPRDF keessatti diddiirami guddaan godhame kun warri reformist leaders warri diddiirama barbaadanii warra akka
Prime Minister Abiyyi akka pirezidaantiin Oromiyaa fi achuma taansimoo pirezidaantiin biyya Amaaraa warri kun ka'anii akka diddiiramni mootummaa sana keessatti ta'u godhaniiru. Diddiiramni kun akkuma isaan jedhan riformistiidha. Karaa gubbaa riformistiidha. Karaa gajjallaa immoo revolutionaryidha. Maaliif karaa gajjallaa diddiirama guddaa diddiirama hundeedhaan fiduu barbaadu diddiirama biyya sana keessatti political culturein sana keessatti ittiin nama cunqursuu, nama miidhuu, aadaa namaa balleessuu, nama saamuu, maqaa dimokiraasii, maqaa sooshaalizimii uummata balleessuu irratti hojjetamaa ture. Kan hundumaa fooyyessina, kan hundumaa tootaali geeddaruudhaafitu gajjallaadhaa qeerroof qarreen ka'anii warri kaanis immoo kan hubatanii duukaa bu'anii karaa irraa immoo mootummaan kan hubatee badiisarraa of oolchuuf jedhee riformii fiduudhaatti jira. Diddiirama guddaatu deemaa jira. Gana ammayyuu baay'ee deema natti fakkaata kan ilaalutti. Amma paartileen maqaa Oromootiin kanaan dura biyya alaa keessa jiran biyyatti deebi'aniiru. Inni hafes adda bilisummaa Oromoo ABO'n kan Jaal Daawud Ibsaatiin hoogganamu biyyatti galee torban kana keessallee simannaan godhamaa ture. Jijjiirama kana irraa riivolushiniis haa ta'u, riiformiis haa ta'u kanarraa akka ilaalcha keessaniitti sabni Oromoo akkuma sabni Itoophiyaas maal irraa argata jettanii yaaddu? Ayirri sana keessatti yookiis biyya sana keessatti yeroo hundaa nama baay'ee guddaa qabutu uummata cunqursee ajjeesee saamee shororkeessee bushaa ture. Waan amma deemaa kun jiru kun sarraati adda. Akka mootummaan riformistii namaa kun jiranitti kottaati. Nagaadhaan demokraasii ijaaruudhaaf waliin mari'anneetu diddiirama guddaa karaa poolitikaa, karaa dinagdee fidna waan jedhanii fi yaada isaanii kun yaada addaati. Baay'ee nama dhibayyuudha. Jarri kun ijoollee abbaa gadaa keessaa ba'anii mootummaa gadaa waa'ee gadaa sirna gadaa baranii warra guddatanidha. Haa ta'uyyuu malee immoo sirna hamaa keessa galanii keessaa ba'anii yaada akkasii kana fidanii dhugaadhumatti yaadi kun takki abjuma fakkaatayyuudha. Diddiirama gaariidha jedhee yaadan. Maaliif namni waliin mari'atee ilaa filaameen rakkoo isaa hiikkatee waan isaa ta'u hojiirra oolchee mootummaa isaaf ta'u mootummaa ijaarratee yoo ta'u fidii immoo ofirraa buusee gara fuulduraatti akka deemu yaaduma akkasii kana kaasuun isaanii yaada bareedaadhaan jedha. Duraana'uu isaan ka'anii shakkii guddaatu ture. Anillee shakkaan ture. Amma garuu waan isaan hojjetan waanuma uummataaf ta'u waanuma biyya sanaaf yoo namooti warri kana balleessan hin jiru. Warri kana balleessan gufachiisuu baatee waan gara gaariitti adeemu fakkaata. Tarkaanfii addi bilisummaa Oromoo fudhatee lola qawwee dhiifnee karaa nagaatiin qabsoofnee gaaffii saba keenyaaf deebii kennuu dandeenya waan jedhanii lola qawwee dhiisanii biyyatti galaniiru. Akkuma waliigalaatti tarkaanfii ABO'n fudhate kana akka Oromoo tokkootti akkamitti ilaaltu? Beeta dubbiin adda bilisummaa Oromoo fi dubbiin gaaffii Oromoo kun baay'ee cimaadha. Namooti baay'een irra keessatti ilaalu. Durumaa kaaseyyuu gaaffiin Oromoo gaaffii dimokiraasiiti. Gaaffii dimokiraasii gaaffii dhimma ofiin hiikkachuu, uummati ofiin obbushuu, dhimma mataa isaanii irratti aadaa isaanii, dinagdee isaanii, mootummaa isaanii keessatti haqa qabaatanii jiraachuu irratti waan ta'eef waan kun hundumtuu dhoowwameefitu dhiibamanii lagatti galan. Rakkoo taanaan lagatti galan malee namni qawwee baatee loluuf duuf ajjeesuudhaaf namni barbaadu hin jiru. Yoo dirqamasa ta'e immoo garba ta'ee jiraachuu mannaati. Nama ta'ee jiraachuu wayyaa wanti fedhalinarra ga'u ummati koo garba ta'uu mannaa jedhanii ummati warri kutatan warri bishaatoti beektoti Oromoo of ijaaranii laga lixan malee barbaadanii miti. Maqaa kanarraa ka'ee isa durasa ta'uu shororkeessu guddaan ummata Oromoo irratti ga'ee Oromoon ajjeefamaa miidhamaa amma ammaatti illee ajjeefamaa miidhamaa jira. Kana hambisuudhaaf lolaa turanii wanti kun nagaadhaan ta'uu hin danda'a jedhanii mootummaan amma dhufe kun mootummaan riiformii yookiis immoo mootummaan of haareesse kun yaada akkasii kana waan eega fidee fi
waan kanatti dhimma ba'anii ummata ijaaranii ummata keessa lixanii nagaadhaan demokraasiidhaan tarkaanfachuun adda bilisummaa Oromoodhaaf mo'icha guddaadha. Yeroo kana jennu ollaansuma adda bilisummaa Oromootu fide jedhee yaadan. Maaliif kanumayyuu adda bilisummaa Oromoo harka lafa jalaan qeerroo ijaaruudhaan qeerroo qarree ijaaruudhaan waggaa baay'eedhaaf akka waggaa 5, 6, 7 waggaa 10 iyyuu gahee raga ijaaruu calqabeeti. Barattoota akka isaan didda garbummaa irratti ba'anii lolan waan godhaa turee fi waan isaan harka lafa jalaan godhaa turanii fi qawweedhaanis waan isaan godhaa turanii ijoollee fi uummata Oromoo tochoosee uummati Oromoo tocho'ee deebisee mootummaa nama nyaataa mootummaa adda bilisummaa Tigraayidhaan hoogganamu lafa buuse. Ollaansooma adda bilisummaa Oromootu diddiirama kana fide. Ijoolleen Oromoos warri kaampii naabaa keessa galanii warra akka Lammaafaas warra akka Abiifaas ollaansoo kana keessa hubachuudhaan ollaansoo uummata Oromoo gajjallaadhaa gochaa dhufe kana hubachuudhaanitu gara ollaansootti godhanii ollaansooma isaan fidantu ija godhatee iji kun immoo deebisee isaaniin manatti gashee kanaaf baay'ee nama gammachiisa baay'een itti gammadan. Ulfaadhaa dhugaadha. Wanti hin facaane hin biqiluu hin biqillesi akkuma sabni beeku qabsoo kanarratti gumaanni abaawoon godhe waan guddaadha. Keessumaa qeerroo ijaarsa qeerroo irratti eenyuyyuu kireediitii itti fudhachuu waan danda'u natti hin fakkaatu. Dhugaanis kanuma dubbata. Egaa amma hundumtuu biyyatti gale. Abaawoonis biyyatti galee paartileen Oromoo adda addaas biyyatti galan warri intarestii adda addaa qabanus biyyatti galanii gaaffiidhuma immoo Oromoo kana qabsoodhuma Oromoo kana gosaan yookaan immoo eenyummaa irratti hundaa'anii dhaaballee dhaabbachuun socho'uun barbaachisaa miti. Akka Itoophiyaatti tokkummaadhaan waliigallee hundum keenya tokko Itoophiyaadha. Itoophiyaa maqaa Itoophiyaa jalatti gurmaa'uu qabna warri jedhanii morman jiru ammallee eenyummaadhaan ijaaramuun barbaachisu. Federaalizimiidhuma kanarratti iyyuu immoo jarri gaasii kaafaa jiru. Federalizimiin eenyummaa irratti hundaa'ee hin barbaachisu jedhanii karaa biraatiin immoo warri qabsoo godhan jiru. Warri biyya keessa jiranus jiru. Humna jabeeffatanii alaas warri biyyatti galanii karaadhuma kanaan itti dhiibuudhaaf deemaa jiranu jiru. Kun egaa fuula duratti chaalenjii guddaa ta'a. Inni ala qawweedhaan lolanu dhugaa rakkinayyuu hin qabu. Ala diinnis dhufu yookaan barbaadanii diin ofii barbaadanii dhaqanii itti dhukaasanii ajjeesu yookaan immoo ala inni dhufu ajjeesu. Qabsoon karaa nagaa kun garuu baay'ee chaalenjii guddaa waan qabu fakkaata. Sabrii guddaas naamusa guddaas waan gaafatu fakkaata. Chaalenjii kana keessa isa tokkummaa Itoophiyaatii fi bulchiinsi yookaan nation building biyya sana ijaarsi biyya sanaa eenyummaa irratti hundaa'uu qaba. Dura gaaffii deebisuu qaba waan jedhu gidduu irratti wal coqqolloon qabsoon hin jiraata kana booddee fuula duratti. Mee yoo yaadni koo isinii galeera ta'e kanarratti akkuma tokkotti maal yaaddu? Chaalenjiin fuuldura jiru kuni akkamitti fiixaan bahuu danda'a? Akkamitti moo'uu danda'ama? Waan kanarratti wanti dubbatamu jira egaa ana duwwaatu moo'uu qaba waan jedhu qabachuu hin qabnu jedhu warra riifoormii kanarra fidaa jiranu. Hundumti keenya iyyuu sirna hundi keenya moo'aa taanu ijaarrachuu qabna waan jedhan qabu. Mee kanarratti yoo na hubattaniitu taatanii kanarratti yaaduma gabaabaa naa kennuu dandeessu? Maal beektaa wanti kun waan haaraa miti. Yaadi moofaa fi yaadi haaraan yeroo hundaa ol lolaa. Yaadi moofaan Itoophiyummaa kan jedhamu durumaa kaasee eeguma impaayiriin sun ijaarame kaasee biyya tokkoo, afaan tokkoo, aadaa tokkoo, amantii tokko kan jedhu. Warra akkasii kana tarkaanfachiisan jiru. Yeroo jiran Itoophiyaa jedhu garuu isaan mataan isaanii eenyummaa irratti hundaa'an. Jarri kun garri caalaan isaanii eenyu isaan akka ta'an beekna. Warri isaanitti immoo hidhatee tocho'us waan isaan itti hidhatanii tocho'anii beekna. Itoophiyummaan amma jiru kuni Itoophiyummaa sirna koloonii, sirna cunqursaa,
sirna aadaa namaa balleessuu, sirna eenyummaa namaa balleessuu, sirna demokraasii hin barbaanne, yoo namni gaaffii gaafate sirna nama shororkeessu nama ajjeesu irratti hundaa'edha. Warri kana jedhanii yaadan maqaa demokraasiidhaan, maqaa Itoophiyaadhaan kana finna jedhanii yaadan waraabessuma guyyaan itti baree fakkaata. Maaliif namni hubatee waggaa baay'ee lolatee wallaansoo godheetu hiree ofii of murteeffachuu, walqixxummaa, demokraasii, haqa mootummaa akkasii ijaarra jedhee wallaansoo akkasii jalqabe. Yeroo gaafa 91 yaada kanarratti hundaa'uudhaan addi bilisummaa Oromooillee yaada akkasii lafa kaa'ee mootummaan Tigireellee isuma fudhateetu isuma dhugaa kana jallisee inni immoo akkuma abbaa isaatii durii sirna aadaa isaan qaban aadaa nugusaa, aadaa asii gadi namatti himan, aadaa nama guddaa, the great man kan jedhu fudhatanii deemu. Namni demokraasii guddisuu barbaadu, nama walqixxummaa barbaadu sirna nugusaan jaallatu. Maaliif sirni nugusaa irree irratti hundaa'e, qawwee irratti hundaa'e, nama ajjeesuu, nama miidhuu, nama fandisuu irratti hundaa'e. Namni sirna akkasii fudhatee deemu demokraasii fudhata jechuun hin danda'amu, baay'ee rakkisaadha. Aadaan akkasii fi aadaan demokraasii ol duukaan deemu. Aadaan warri Yohaannis hin faarfatan, Minilik hin faarfatan, Teewodiroos hin faarfatan, Xaayituu faarfatan, sirni isaanii walqixxummaa demokraasii irratti hundaa'u. Isaanumaaf iyyuu gadeedha. Maaliif isaan hundiyyuu walqixxeetti waan namannee fi tokko caalaa, tokko nama guddaadhaa, tokko ollaadhaa, tokko ishkaraa sirna akkasii warra ijaaruu barbaadu. Warra akkasitti yaadan kuni baay'een isaanii baay'ee abshaala ta'uu barbaadu, waa'ee demokraasii beenna jedhu, waa'ee walqixxummaa beenna jedhu, nutu sii beennaa jedhu. Demokraasii keessatti natu sii beekachuun hin jiru. Namni akka ummataatti, akka nama tokkootti walqixxeedha. Yaada barbaade tarkaanfachiisa. Namni hundumtuu waan isaa ta'u beeka. Namni isaa beekee dhufee fakkeenyaaf ammoo baratteedhaaf yaada baay'ee qabaatteedhaaf yookiis immoo abbaa amantii taatee fi abbaa polotikaa taatee namarra kaa'uu hin dandeessu sirna demokraasii keessatti. Namni hundumtuu dubartiin, dhiirri, ijoolleen, jaarsi yaada isaanii lafa kaataniitu yaada isaanii kun hojiirra oola. Jarri kun kanatti illee hin amanan. Baay'ee nama rakkisa. Isaan iyyuu gannaatti rakkatu. Waan kana ta'anii fi egaa waggaa 70 Afrika mootummaan Haayile Sillaasee kufee kaasee iddoo meeqatti ol jiranii nama biratti rakkoo guddaa ihaappaa, Meesoon maqaa meeqa ofitti baasanii ol fixaa turanii ammallee deebisanii waan kana fiduudhaaf Finfinnee keessatti waan isaan gidduu kana calaqqisaa jiran waan akkasii fiduu barbaadu. Nagaatti hin ilaalan, hin amanan. Aadaan akkasii kun aadaa baay'ee rakkisaadha. Aadaa shororkeessummaa, aadaa nama tuffachuu, aadaa natu si beeka kana wajjin demokraasiin deemuu hin danda'u. Haa ta'u waan ta'eef uummanni akka volkaanoo fi waan akkasii kana fudhachuu hin danda'u. Yaada akkasii kun yaada baay'ee teellaafaadha. Akkan tiyoorii saayinsii, sooshaal saayinsii qoradheetti waan isaan amma gosa jedhan gosi fakkeenyaaf Oromoo keessa gosa 200 caalaatu jira. Waa'ee gosaayyuu hin beekan. Oromoon neeshiniidha. Amaarri neeshiniidha. Tigraay neeshiniidha. Sidaamaan neeshiniidha. Humnaanitu olitti cafallaqamanii olitti qabamanii gaafa yeroo Awurooppaan scramble for Africa jedhanii Afrikaa qircatanii qawwee achirraa argatanii mitu nama kana qawweedhaan walitti qaban malee ummata kun ummata adda addaati. Ummata adda addaa kun yoo olii galee yoo olii barbaade sooshaal kontiraaktii tolchatee seera tolchatee seera barbaadu ol duukaa jiraate malee namni olitti qabee olitti reebee wanni gochuu danda'u hin jiru si'achi. Waan isaan yaadan kun waan darbeedha. Ollaansoon addi bilisummaa Oromoo godhu ollaansoo akkasiiti. Ollaansoo jaarmotiin Oromoo hundumtiyyuu godhanii waan akkasiiti. Warri hundi isaan duukaa dhaabbachaa turellee jaarmana OPDO kan jedhamu mootummaa Tigree wajjin hidhatee waan hamaa hojjechaa turellee amma deebi'ee demokraasii nu barbaachisaa jedhee fudhatee yeroo ka'e irratti yaada akkasii warri calaqqisan kun warruma heeroonti darbeedha. Keessumaa gadi caalaan isaanii utuu geeddaramin ta'in biyya alaa ba'anii yaadi isaan Oromoodhaaf qaban baay'ee yaada yaraa Oromoo akka namaatti illee ilaalanii
Oromoo akka qodaatti ilaalu Oromoo kan akka jaallatanitti gowwoomsanii waan fedhetti manii gowwoomsuu barbaadu. Dhuguma takkaa gowwoomsaniiru warra akka goobanaafa warra namoota adda addaa gowwoomsaniiru waan akkasii kun waan yerootti darbeedha utuu dhiisanii gaariidhaan jedha suni demokiraasiidhaaf illee obstaakilii guddaa gufuu guddaa ta'a. Biyya tokko aadaa tokko mootummaa tokko xaqilaa egzaatii deebifnee finna warra jedhan yaada baay'ee bososaa yaada teellaatti afaaran jedha. Egaa kamiifiyyuu sirna dimokiraasii keessatti yaada olaanaa yaada sabaati fedhii sabaati kan bakka qabatu kan mo'uu danda'us akkuma waliigalaatti biyya sana keessatti sirni dimokiraasii uumame hundumtuu waan barbaadu yaada isaa waan fedhu fedhii isaa biyyatti uummatatti himee uummanni hamurteessuudha. Konseptiin dimokiraasiis jechuudha. Hundumtuu kanuma irratti ilaalla. Sabni yeroo ammaa eenyuyyuu waan inni barbaadu, waan inni ta'uu qabu, waan inni barbaadu eenyuyyuu itti himuu hin danda'u. Yeroo ammaa baruma kana keessayyuu waan barbaadu beekaa isaaf kennuudha murteessaa karaa kamiin iyyuu sabaaf kennuun gaariidha. Meegaa gidduu kana yeroo darbe barreeffama akkuma sila kaase yeroo adda addaa barruulee adda addaa barreessitu joornaalii adda addaa irratti hin ba'a. Dhiyoo kana kanan arge waa'ee dimokiraasii irratti waan tokko barreessitanii turtanii bal'inaan waa'ee dimokiraasii Giriikii akkamitti guddachaa dhufee rakkina akkamii keessa darbee waan jedhu kan agarsiiftanii biyya keessattis dhuftanii jirtu. Oromoon immoo kan kanaan duratti hin bulaa ture sirna aadaa qaba. Sirna ofiin of bulchuu itti danda'u sirna gadaa qaba. Sirna gadaa keessatti sirni gadaa sirna bulchiinsaati. Kanas qaba. Amma immoo yeroo amma keessa jirru kanarratti jaarraa 21ffaa kanarratti immoo haalli addunyaan ittiin bulu haalli ollaan keenya naannoon keenya ittiin bulu immoo gegeeddaramaa deemaa jira. Gadaadhaan wal qabsiifnee dimokiraasii amma kanas akkamitti ilaaluu dandeenya wanti jedhu namoota keessa deddeemaa waan jiruudha. Diskoorsiidhuma iddoo adda addaatti ka'etti dubbatamaa jiruudha waan ka'uu qabuudhas. Mee ani gara sanatti deemuu barbaada. Dimokiraasii ijaarraa biyya sana keessatti yoo dimokiraasii ijaarre rakkinnis biyya sanaa hundumtuu dimokiraasiin dhugaa yoo ijaarame haqni yoo jiraate walqixxummaan yoo jiraate rakkinni biyya sana keessa jiru sabaaf sallammii keessallee walitti bu'iinsi jiru wal gaarreeffachuun jiru kun hiikamuu danda'a waan jedhutu jira. Oromoon adda addaallee yaada kana qabatanii kan deemaa jiran jiru. Mee akka keessanitti akka nama aadaa Oromoo sirna gadaa kanarrattis qorannoo godhe irratti biyya keessatti immoo seenaadhuma dimokiraasii jedhamu kanarratti guddina isaa irratti akka nama qoratee akka nama barsiisaa jiru tokko irratti dimokiraasiin akkamiiti kan gaaffii Oromoo deebisuu danda'u? Biyya sana keessattis immoo dimokiraasii akkamiiti kan hiikuu danda'u? Silumaayyuu dimokiraasiin zabana kanaa kun gaaffii Oromoo deebisuu hin danda'a? Bulchiinsa gaarii saba sana keessatti fiduu hin danda'a? Duraan dursee waan irratti olii galuu qabnu dimokiraasiin mataansaa yaada banaa waan ol nama mormisiisuudha. Kanaaf artiikilii amma dubbatte kanaa the contested and expanding meaning of democracy kan jedhudha. Kanaaf bal'isee demokiraasiin eessaa dhufee eessa ga'ee jira maali gaarummaansaa kan jedhu hiikaasaa irratti bal'isee ilaale. Demokiraasiin wantuma cal jedhee akka qorichaatti fuudhanii nyaatanii akka barbaadanitti dhukkuba namaa fayyisu miti. Demokiraasiin tokkoffaa waan itti ilaaluun namirra jiru the rules of the game kan jedhamu jira. The rules of the game namooti olii galanii haqarratti waliin mari'atanii seera baasanii seera demokiraataa seera sana jalatti buluu jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee namooti maal jedhu seera cabedhu
takki seerri tokko seerri abbaan irree tolche mootummaan abbaa irree tolche. Seerri abbaan barbaade akka jalatti tolche yoo cabame namiti. Garuu seerri uummata irratti mari'atee olii galee tolche yoo cabe seeratu cabeedha. Amma gaa biyya sana keessatti nagaaf wanni fiduudhaaf namooti olii galanii gatta'anii seera tolchuutu irra jira. Seerri amma tolchamee jiru seera EPRDF, TPLF tu tolchee deeme. Seerra ganaa namni gattaa'ee demokiraasiin filatee tolche miti. Haa ta'uyyuu malee immoo kanuma qabaniin gabaa ba'uu isumaanutu deemamaa jiramu. Gara fuulduraatti seerri tolchamuu qaba. Seerri kan tolchamu immoo aadaa uummata sanaa, ilaalcha uummata sanaa calaqqisee tolchamuu qaba. Fakkeenyaaf kan warra biraa biratu naqin Oromoodhaa fi seera demokiraasii qaba Oromoon. Demokiraasiin kun waan irratti hundaa'e qaba. Tokkoffaa seeraan buluu, mootummaan yeroo yerootti geeddaramu, namni utuu ol najjeesin nagaan oliin maratee rakkoo isaa hiikuu, namni dafqasaan buluu kun baay'ee barbaachisaadha. Namni dafqasaan bulu hojjetee buluu. Kanammoo hawwu godhu Oromoon seera kana dhagaa irratti katabee seerri kun hin cabu hin jedhu. Waggaa 8 walitti dhufee haareessa. Namoota seera kana cabsanii waameetu yerootti mootummaa irraa buusee sanyiin isaallee lammaffaa mootummaa keessa akka illee godhee adaba. Seerri akkasii kun seera biyya lafaarra jiran irraati akkan qoradhee argetti seera superiirii ta'e. Fakkeenyaaf demokiraasii iddoo baay'eetti haasa'amu. Demokiraasiin Ameerikaa fakkeenya guddaatti ilaalama. Demokiraasiin Ateensi akka guddaatti ilaalama. Akkan qoradhee ilaaletti fakkeenyaaf demokiraasiin Ateensi keessatti warri citizenship qaban, warri abbaa biyyummaa qabanii harka 100 keessaa 20 qofaadha. Warri demokiraasii qaban, warri filatamanii filuu danda'an, warri kaan garbaa, kaan dubartiidha Maariyamaa iddoon dhawwatame, kaan immoo halagaadhaan iddoo dhawwatan. Fakkeenyaaf kan Ameerikaa isa beekamu kanamee ilaalame demokiraasii keessatti. Yeroo Ameerikaan demokiraasii ijaare seertiin koloniis yeroo duraa calqabanii dura uummata biyya kana jiru fixanii lafarraa fudhatan. Booddee mootummaa ijaaranii mootummaa warra sooressaa faranjii dhiira qofaa dhiira warra horii qabu qofaatu akka abbaa biyyaatti ilaalamee seera baasee seera sana jalatti bula. Dubartiin haqa keessaan qabdu, garbii haqa keessaan qabu, hiyyeessi haqa keessaan qabu. Demokiraasiin kun egaa fakkeenyaaf yeroo garbummaan dhume waggaa 2046 ta'u garbummaan dhume immoo sirna segregation apartheid jedhanii warra dur garba ture akka isaan namatti makamanii akka isaan haqammaan arganne dhowwatan gara waggaa 100 waggaa 350 gurraachi biyya kanaa haqa dhowwame abbaa biyyaatu hin ta'in halkanii guyyaa hojjetee biyya kana ijaarayyuu itti taphatanii akka qodaatti itti taphatanii tochiin ga'an. Kun egaa demokiraasii jedhama. Gurraachi biyya kanaa waggaa 60 keessa 1960 keessa loleetu demokiraasii kana bal'isee segregationii kana cabse. Ammallee akka tokkotti illee segregation ammallee ma jira. Kun demokiraasii jedhama. Amma immoo demokiraasiin iddoo baay'eetti kan jiru liberaal demokiraasii jedhama yookiis immoo neoliberalism kan jedhamu. Liberaal demokiraasii keessatti wanti fedhe warra horii qabuutu qaba. Privatization jedha. Lafa isaanumatu fudhata. Bizinesiin kan masaaniiti. Mootummaa qabatanii dhaqanii mootummaadhaan qawweedhaan namarraa saamanii biyya ijaaru. Fakkeenya fagoo isin naqini mootummaan biyya Itoophiyaa keessa ture amma geeddarame kun dhufutti uummata Oromoo qawweedhaan irraa guuree ajjeesee lafa isaanii irraa fudhatee demokiraasii jedhaa ture. Demokiraasiin kun jennu demokiraasiin dhugaa kana miti. Demokiraasiin dhugaa lafi ilmi namaa walqixxummaatti seeraan bulee tokko tokko miidhin tokko tokko saamin yeroo yerootti nama hundumtuu seera jalatti buluudha. Kana demokiraasiin nu jennu demokiraasii amma dubbatamu kan Ateensi irraa kan Ameerikaa irraa yookiis immoo kan biyya baay'ee irraa adda kan ta'e kan akka Oromoo. Kana Oromoo ta'uu keenyaa utuu hin ta'in namoonni akka namaatti kabaja godhatee environmentii lafi kabaja godhatee namni kabaja godhatee horiin kabaja godhatee seeraan bulan
kan kana caalu hin jiru. Kanaaf Oromoon seera kana hubatee akka gaariitti hojiirra oolchuu danda'u qaba. Namooti baay'een kun kan yeroon itti darbeedhaa moofaadha warra jedhan jiru. Kana waan sababa baay'eedhaaf jedha namni. Tokko waa'ee magadaa olaaluudhaan, lama warra nama guddaa ta'anii horii uummatarraa saamanii isarraa saamanii lafarraa fudhatanii waan barbaadan godhachuu barbaadan. Warra kana lamaantu dubbii waliin dha'ee gadaan dimokiraasiin deebi'uu hin danda'u jedha. Tokkoof gadaan dimokiraasiin dhagaa irratti hin katabamne seerri isaa yeroo akkuma siree waggaa 8 fooyya'ama. Kan inni adda isa godhu garuu uummatatu keessatti hirmaatee tolcha malee namoota yartuu tokko yookiin xinnoo tokkotu mana barumsaa baranne nuti dooktora, nuti piroofeesara, nuti sooressaa, nuti miliyoonota jedhanii seera tolchanii kennan miti. Dimokiraasii keessatti namni hundumtuu beekumsa qaba. Beekumsi haqa namaa, namummaa namaa, nama kabaju, nama hundumaa qaba kana. Namooti kun irratti hirmaatanii kan tolchanidha dimokiraasiin hin dubbannu. Dimokiraasiin Oromoon barbaadu dimokiraasii akkasitti maaliif nan qoradhan wallaansoo Oromoo dimaandi sloogaan isaan dhiyeessan dhaggeeffadhaa. Waan isaan dhaggeeffadhaa abbaan biyyaa Oromoodhaa sirna gadaan bullaa ta'uu isaan jedhan maal akka isaan dubbatan nama gadaa beekuuf hin gala. Yeroo isaan abbaa gadaa deemnee ijaarra jedhan waan isaan ijaaraniif nu gala. Yeroo isaan nama saamu nama ajjeesu irratti mormii kaasan waan isaan godhaniif nu gala. Kanaaf dimokiraasii akkasiiti. Adda bilisummaa Oromoos ta'uu jaarmaan adda addaa jiran kana yoo hubatanii waan Oromoon barbaadu hojjechuun deeman ta'e isaanillee akkuma warra ammaa kanatu rakkoo guddaan irra ga'a. Waan Oromoon barbaadu aadaa Oromoo kanaan dimokiraasii fiduudha. Dimokiraasiin kana caalu hin jiru. Dimokiraasii neoliberalizimii kan namarratti lama saaman, kan nama tokko sooromsanii warra kaan ittiin hiyyoomsan, lafa Oromoo fudhatanii Oromoo kaan wandaqa godhanii kaan ashkara godhanii tolchanannaa jedhan uummati Oromoo didee dammaqinni isaa kanarra darbee jira. Uummata Oromoo qofaatu hin ta'in uummati biraallee akkasuma dammaqee jira. Fakkeenyaaf uummati Amaaraa biyya Amaaraa keessa jirullee dubbiin isaa galaafee jira. Warri nama rakkisaa jiru warra Amaarotaa fa'aa keessaa warra sirna nama saamaa keessatti guddatan biyya iddoo biraatti guddatanii yaadi isaanii warra hin diddiiramin jiru takka godha malee. Warri Sidaamaa na laaltee, warri Gambeellaa na laaltee, warri Sumaalee na laaltee, warri bitamee keessaa bahee of sooromsuudhaaf nama caaluudhaaf jirutti dimokiraasii jibba malee jibbanii waa namaa hojjetu malee uummati baay'een dimokiraasii sana fiduudhaaf qophaa'aadha. Yoo dimokiraasii akkasii ijaaruudhaaf ka'an ta'e rakkoo kana hin hiika. Yoo dimokiraasii itti nama gowwoomsinee, nama kaan sooromsinee, nama kaan ittiin hiyyoomsinaa, nama kaan lafa laannee, nama kaan lafa irraa fudhannaa, nama kaan afaan isaa balleessinee kan afaan kaanii guddifnaa, biyya tokko, amantii tokko, yaada tokko jennee namarratti yaada keenya fe'uudhaaf deemna ta'e hiikaan fiduu, hiikaan suni rakkoodhumatti adeemaa, rakkoon kun immoo warruma rakkoo kana fidu irratti rakkoo hamaa fidaa adeemaa jedhee yaada. Gaariidha. Sirna gadaatii fi dimokiraasii ammayyaa kana akkamitti walitti fidanii saba kana saba nagaa qabu, saba guddachuu danda'u, biyya guddachuu danda'u gochuun akkamitti danda'ama waan jedhu irratti isinis beektonni biyyaas jaarsoliin biyyaa abbootiin gadaas kanarratti gareen isin taphattanu hin jira ta'aa fuula duratti dirqamas qabdu waan kana sirreessuu irratti. Mee kana wal qabatee amma jibbinus jaallannus naannoo Oromiyaa keessatti lafa amma naannoo Oromiyaa jedhamee waamamu keessatti haalli jiru karaa adda addaatiin namoonni bakka biraatiin lafa kanarra jiraatanu jiru. Waggaa dheeraadhaaf achi jiraatanu jiru. Inni kaan bittaaf kan dhufe jira. Inni kaan immoo rakkatee rakkina isaa keessaa bahuudhaaf gara saba sanaatti kan dhufe jira. Deebinanii qubachiisuudhaan balaa hongeetiin balaa adda addaatiin namni dhufe achi keessatti qubatee jira. Wal makee jira gara caalaa yeroo ammaa gaafa ilaallee jennu. Haalli kun immoo bakka tokko tokkotti sodaas ta'aa jira. Rakkisaa jira. Wanti tokko tokko wanti mul'atus hin jira.
kuni sadarkaa dhaabaatti yookaan immoo sadarkaadhuma akka warra qabsoo Oromoo kana hooggananuutittuu hin ta'in haala kanatti fayyadamuudhaani wanti al tokko tokko godhamuu danda'u hin jira. Sabuma keenya keessa jiru saamichi jira, wanta adda addaa jira. Namoonni tokko tokko immoo xiiqiidhumaan haaloo ba'uun hin jira. Akkuma waliigalaatti ala biyya Oromoo dimookiraasii jennu, ala sirna federaalaa ijaaruu qabna biyya sana keessatti jennee jennu, falli hin jiru. Sirna federaalaa ijaaruu duwwaadha biyya sana keessatti ala jennee jennu. Mirgi warra nu keessa jiranu, Oromoo keessa ammaatti jiranu, boris immoo dhufanii warra qubachuu danda'an hojiidhaaf haala adda addaatiin dhufanii qubachuu danda'an irratti akka beekaa Oromoo tokkootti akkamitti rakkoo kana Oromoon keessummeessuu kan danda'u nurraa ba'aa jechuudha moo akkamitti jira kana wajjiniin jiraachuun hin danda'ama? Seera hunduma kana akkomodeetii godhu immoo akkamitti kan ijaaruu dandeenyu waan jedhu irratti akkuma beekaa biyyaatii jaarsa biyyaati dhaloota ol deemaa jiru kanaaf dhaloota qabsoo kana amma harkaan qabatee jiru dhaloota immoo egereen biyya keenyaas saba keenyaas isa harka jiru kanarratti mee gorsa maalii qabdu? Beeta nama tutuu beeku jallisa malee wallaansoon Oromoo wallaansoo sirna irratti babba'e malee sirna hama balleessuuf ka'e malee sirna nama balleessuudhaaf ka'e nama biraa balleessuudhaaf ka'e miti. Aadaama Oromoo keessatti yeroo sirna gadaadhaa kaasee sirna gadaa keessatti fakkeenyaaf namni Oromoo wajjin jiraachuu barbaade Oromoomatti maxxanee abbaa biyyaa ta'a Oromoo wajjin. Oromoo keessatti biological social distinction kan jedhamu hin jiru. Namarraa dhalachuudhaaf yookiis immoo hawaasatti dabalamuudhaan namni kun halagaadha jedhamee hin ari'amu. Sirna gadaa keessatti. Namni hundumtuu biyya Oromoo keessa nama jiraatu yoo dhuftee Oromoon ajjeesa, Oromoon saama jette qofaatu si lola malee ati dhuftee itti dabalamtee hojjedheen jiraadhaa, sijinan jiraadhaa jetteennaan Oromotatti dabalamteetu walqixxummaan abbaan biyyummaa sii kenname biyyaa wajjin jiraatta. Yoo dhuftee immoo biyya kana keessattan dhufee gooftaa ta'a garban si godhadhatte akkuma namaa ofirraa ari'u. Fakkeenyaaf amma nuti biyya Ameerikaa keessa jiraanna. Anis biyya Ameerikaa keessa, atis biyya Ameerikaa keessa jiraatta. Akkuma biyya kanaattitu abbaa biyyaa taanee jiraanna. Citizenship nu kennamee seera biyya kanaan bulaa jirra. Hojjennee bullaa nama hin saamnu, hojjennee bullaa namni maqaa keenya dhabu hin jiru. Oromoon immoo biyyi Oromoo waggaa 60 meeqa fuulduratu kana beeka. Nama isa saamuu dhufe wajjin ol lole malee Oromoon nama isatti dabalamee isa wajjin jiraachuu barbaade wajjin ol lolee hin beeku. Nama keessummaa jaallatu, keessummaa fudhatee simatee gammachuudhaan wajjin jiraatudha Oromoon. Har'as kanuma biyya Oromoo keessatti namni sirna demokraasii fudhatee, sirna walqixxummaa fudhatee, sirna Oromoo wajjin nuti ol duukaa jiraannaa, nuti ol qixxeedhaa, isin kabajnaa, nu kabajaadha Oromoo wajjin jiraatu namni tokkollee jara kanatti bu'u hin jiru. Kun duris aadaa Oromooti. Ammallee Oromoon mootummaan Oromoo ammallee kan jirullee waanuma akkasii keessumsiisaa jira. Kanaaf warra akkasii yaada akkasii kaasee afarsu akkuma nama wal lolu warra gochuu barbaadu. Tokko warra kaan nuti gooftaadhaa. Attamitti nuti warra nuun gadi wajjin ol qixxeetti bulla. Warra maqaa isaan kennanii beennaa, maqaa nu kennan beennaa. Attamitti warra ol qixxee akkasii wajjin bulla. Afaan isaanii kun attamittiin afaan keenyaa wajjin ol qixxaata. Civilizationiin warri jireenya isaanii kun nuun gadi ta'e attamitti wajjin qixxaata. Warra balfu malee warri akka namaatti jiraatu Oromoo keessatti rakkoo tokko illee hin jiru. Akkuma nama abbaa fedhe namni dhufee biyya Oromoo irratti gooftaa ta'ee Oromoo ashkara godhatee garba godhatee bushuu hin danda'u. Garuu akka nama tokkotti akka ol qixxeetti wajjin jiraata. Boris kaleessas akkas ture, boris kanuma ture, boris kanuma ta'a. Namni wal qixxee barbaadu, namni nagaa barbaadu Oromoo wajjin gammachuudhaan biyya kootilee wajjin jiraachuu danda'a. Seerri biyya Oromoo keessatti seerri demokraasiin ba'us jarma sana haammataa namni seera cabsee Oromoos haa ta'u uummata biraas yoo ta'e seeraan gaafatama. Seera jalatti buluudhaaf nama of qopheessuuf rakkoon hin jiru. Garuu jarattiin kun gatii baalii qabdi wallaaltuudha. Nutu isaan bita.
nutu isaan waan jaallatu godha jalattiin kun biyya hin qabdu wallaaltuudha itti warri biyya kaafta ta'e fakkeenyaaf akkuma anaafatennee amma biyya kana keessatti kaanee jalattiin kun biyya ishee kana keessatti maal nu gootennee kaanee dubbii balleessine waan nurra ga'u beenu warra biraattis kanuma raggaa biyya keenya keessattis kanuma ga'a kanaaf rakkoon tokko illee hin jiru warra haqa hin deemu warra demokraasii hin deemu warra hojjetee buluu barbaadu rakkoon tokko jiru warra immoo dhufee Oromoo lafarraa fudhannee saamnee Oromoo garba godhannee Oromoo wandaqa godhannee Oromoo tikee godhannee qottuu godhannee fi keenyaaf sooromne jiraanna jedhu Oromoon dideera kanaafitu iyyuu bara baay'eedhaa kaasee qawwee of ijaaree qawwee fudhatee ka'ee kana booddee hin fudhatu kan inni demokraasii ijaaruufis Oromoofis haa ta'u nama biraafis nama hundumtuu biyya Oromoo keessatti dabqa isaan akka inni jiraatu namatu hin saamin dabqee hojjetee akka jiraatu tu nama hin saamin Oromoos ta'uu dhiisi Oromoo taatee Oromoon saamee Oromoo lafarraa fudhadhu jettes Oromoon sin barbaadu nama biraa taatee dhuftee Oromoon garba godhadhee Oromoon bitattes Oromoon sin barbaadu Oromoon haqaa walqixxummaa buluu barbaada kanaaf sirni Oromoo durii har'a dhiisi duriyyuu banaadha rakkoon tokko illee hin jiru abbaa fedhee fi jechuun barbaada. Laatti biyya tokko kan buluu danda'u seeraa fi heeraani. Heeraa fi seera sabni hunduu walii gale fedhii saba hundumaayyuu akkomodeet gochuu danda'u yoo ijaarame eenyuma irrattiyyuu rakkinni dhufuu hin danda'u. Keessumaa akkasin immoo kaaftanii akka sabni keenya beeku Oromoon aadaa guddaa qaba. Akkamitti namoota biraatii wajjiniin alagaallee ofitti fidee diina isaallee ofitti fidee aadaa isaatii fi eenyummaa isaa keessa galchee wajjiniin akka jiraatu beeka. Akkuma kanaan immoo ulfina qaba. Ulfina isaa aadaa isaa kana immoo akka kabajamuuf hin barbaada eenyummaan isaa afaan isaa aadaan isaa. Yoo kana immoo dhiibnee deemna yoo jedhanis immoo dal'ansuun hin oolu tarkaanfii fudhachuun yookaan immoo ofirraa faccisuun waan oolu miti. Yeroo ammaa immoo zamana kana wanti akkanaa afaan kee barbaachisu aadaan kee barbaachisu jedhee qoma dhiibee wanti dhufus hin jira jedhamee baay'ee yaadamu. Kanarratti amma danda'ametti gaa tasgabbiinis hin barbaachisaa aadaa keenyas safuu keenyas eeggannee waan barbaannu bakkaan gaachuu hin dandeenya. Egaa Piroofeesar ittuun isinii wajjiniin yeroo dheeraa haasa'e baay'ee natti tola. Isinii beekumsa keessanirraa gaa galaanarraa fal'aanaan waa fudhachuudha kan natti fakkaatu. Fuula durattis itti deebinee keessumaa wanti rakkoon guddaan jiru sirna federaalaa ijaaruu kanarratti. Federaalizimii akkamiiti kan biyya sana akkuma waliigalaatti biyya Itoophiyaattis barbaachisu biyya Itoophiyaa Oromoon keessatti qooda fudhatee ijaarsa biyya haaraa sana keessattis qooda fudhatee ofiis itti fayyadamee jiraachuu danda'u. Sirna federaalizimii akkamiitu nu barbaachisa waan jedhu irratti fuula duratti isinii wajjiniin deebi'ee haasa'uudhaan barbaada. Isa irraa asuma irratti fixuu keenyaan duratti mee irran deebi'ee ammas waanuma ijoo dubbii ho'aanuma waan ta'eedhaa fi haala amma sila dubbattaniitu akkuma irra deebineetti jabeessuudhuma barbaadeetanii haala jijjiirama amma biyya sana keessatti deemaa jiru kana. Chaalenjii guddaa qaba. Yeroon kun yeroo ce'umsaatti akka yeroo ce'umsaattis waan ilaalamudha. Chaalenjii guddaa qaba saba keenya keessatti saba biraa keessatti akkuma biyyattiidhuma sana keessatti iyyuu rakkina guddaa uumuu waan danda'udha. Chaalenjii guddaatu jira. Yeroo gabaabaa keessatti akkuma yaadannu akka salphaatti waan dhumu dhiisuu ta'uu danda'a. Biyya sana keessatti tasgabbii fiduudhaaf saba keenya keessatti nullee nagaa argachuudhaaf jijjiirama amma deemaa jiru kanarratti. Sabni Oromoo, dargaggoon Oromoo, beektonni, hooggantoonni siyaasaa, warri rogeeyyilee, warri aktivistoota maal gochuu qabna yeroo kana chaalenjii guddaatu jira waan kana qabbaneessanii akka balaan nurratti finnee nama biraatti saba biraa irratti akka hin finnetti akkamitti fiixaan gahu akkamitti itti fayyadamuu dandeenya jijjiirama deemaa jiru kana waan jedhu irratti yaaduma gabaabaa gorsuma jechuudha.
gorsa isinirraa fudhadheetanii saba keenyaaf waan himtanu gorsa kennitanu isinirraa fudhadheetan sagantaa keenya har'aa asuma irratti xumurra jedheetani. Waan hundaa caalaa garaagara fiiguutu hamaadha. Oromoon amma sadarkaa murteessaa ga'eerra jira. Akka kana duraatti anasiinan deemaa yaada koon achiin deemsisaa jaarmaa akkasiin fudhadhee deemaa ani yaada akkasiin qaba qofaatti kan jedhu hafuu qaba. Ummati Oromoo gattaa'ee lafa jirutti waliin mari'achuu danda'uu qaba. Gandatti, magaala jirutti, biyya jirutti gattaa'ee waliin mari'atee mareedhaan murteessee waan murteesse sana hojiirra oolchuu qaba. Namni akkuma jaallate abbaan jaallate akka barbaadetti gadi ba'ee waan jaallate oofee waan jaallate hojiirra oolchoo jedhee utuu hin beeknillee balleessaa guddaa godhamuu danda'a. Garuu namni waliin mari'atee isamma sirna gadaa jennu sirna demokiraasii qabna jennu ammuma kaamne hojiirra oolchuu qabna. Namni hundumtuu namni biyya isaa Oromoon mana barumsaas dhaqiise qotee bulaas ta'e horatee bulaas ta'e Profeesaris ta'e doktoras ta'e waan fedhannaa ta'e biyya isaa irratti isa gashaa namni hundumtuu an wal qixxeedhadhee taa'ee mari'atee yaada bishaataa xiinxalee attamitti adeemna. Har'a maal goona? Boru attam goona? Waggaa tokko keessatti maal goona? Waggaa manaa keessatti maal goona? Jedhadhee mari'atee instituushinii ijaarratee karaa instituushinii sanaa of xiinxaluudhaan waan darbe keessa deebi'anii ilaaluudhaan mari'atanii ol duukaa adeemuu barbaachisa. Qofaa yoo fiigan waan jaallate waan natti fakkaata dhala natti kana fakkaata jechanii waan barbaadan yoo godhanii rakkina guddaa badiisa guddaa fiduu danda'a. Kanaaf amma sadarkaan Oromoo ammarra ga'e Oromoo miliyoonii 50 waliin mari'atee akka gabaatti deemee waa hojjechuu hin danda'u. Waliin mari'atee ofiisaa keessaa immoo nama iddoo bu'ee waasaa godhu of keessaa filatee wanni gochuu qaba. Keessumaa amma Oromiyaa National Conference qabaachuun baay'ee barbaachisaadha jedhan. Oromoon biyya keessa jiranii jaarsolii abbaa gadaa abbaa amantii dubartii qeerroo jedhanii konferensii iddoo adda addaa irratti godhanii mari'atanii waan akkanaa hojiirra oolchina jedhanii mari'atanii deemuu qabu. Mootummaan Oromiyaa illee qofaatti waa hojjechuu dhiisee uummata kana wajjin mari'atee kana goona. Karaa dinagdee, karaa aadaa, karaa poolitikaa, karaa eegumsa biyyaa kana goona jedhee ol duukaa mari'atee hojjechuu danda'uu qaba. Yoo kana hin goone namooti akka barbaadanitti waan barbaadan godhanii balleessaa guddaa fiduu barbaadu. Namooti nama guddaa ta'uu barbaadantu jira. Namoota obbeessisuu barbaadantu jira. Namoota yaada karaa yartuudhaan dhimma isaanii guuttachuu barbaadantu jira. Kan hundumtu kan hafuu danda'u gaafa uummati waliin mari'atee waan isa baasu hojiirra oolchuu jalqabee. Kanaaf uummati Oromoo akkuma amma kana dura tocho'ee humna ta'ee rakkoo isaa ol duukaa fudhachuu qaba. Achumarra darbee immoo warra ollaa isaa jiru wajjin akkamittiin nagaa keenya eegganna, akkamittiin wajjin hin naganna, akkamittiin mootummaa ol duukaa ijaarrachuu dandeenya jedhee maree kana calqabuu qaba. Mari'atee akkuma duriitti fakkeenyaaf durgaa gumii gaayyoo jedhamaa, caffee jedhamaa, iddoo adda addaa irratti mareetu jira. Biyya Oromoo keessatti iddoo yaa'ii meeqatu jira. Kun hundumtuu deebi'ee ka'uu qaba. Yoo kana goone qofaatu rakkoo jalaa baanaa qofaa fiiguun dhaabachuu qabaa. Yaada haphii fudhatanii fiiguun dhaabachuu qabaa. Yaada ana nama guddaadhaa, anatu beekaadhaa, anatu karaarra sin buusa kan jedhu dhaabachuu qabaa. Namni beekumsa isaa yaada isaa walitti fidee eega cuunfee raate isa keessaa gaarii ta'e keessaa baafatee kan koo ta'ee fudhatee hojiirra oolchuu jalqabuu qabaa. Kun egaa hojii salphaa miti, hojii cimaadhaa. Dhugaadhumatti wallaansoon Oromoo isammaatu caala. Kana duraayyuu. Kana dura dhokatanii lafa jala deemanii waan jaallatan jechuun hin danda'amu. Amma dhokatanii waa hojjechuun hin danda'amu. Balleessanii bahuun hin danda'amu. Kanaaf baay'ee beekumsaan yeroo beekumsa itti barbaachise, yeroo yaada maree itti barbaachise, yeroo yaada beekumsaa kun immoo marii keessaa bahuu itti barbaachise, yeroo jaarmaan durii caalaa jaarmaan Oromoo hundumtisaa olitti jaayee coneensaa abbayya ta'ee uummata Oromoo gar tokkotti deemsisuu danda'u barbaachisuudha. Kanaaf baay'ee itti yaachisuu barbaachisaa. Wallaansoon keenya isa durii caalaa amma irra cimuuf deemaa jedha. Egaa xinnaa guddaa dhaggeeffataa biyya keenya keessatti aadaa keenya keessatti
kan walitti nu fidu. Hundumti kana xinnaan guddaa dhaggeeffachuu qaba. Abbootii keenya dhaggeeffachuu qabna. Abbootii gadaa sirna qabna. Kana dhaggeeffannee yoo jenne ofii keenyas rakkina keenyas inni hiikna. Saba biraa irrattis rakkinni hin finnu. Baay'ee galatoomaa nama tokkotu iyyuu kanaan dura iddoo haasofnu teenye isin hamachaa turre. Waa'ee waa barreessuu waa dubbachuu kanarratti itti dubbatu anas isin bira naqabee ati fi Asaffaa Jaallataa tokko naan jedhee lamman keessaniyyuu hin barreessitu jedhe. Ani barreessuu dhiisuu koon beeku. Waan gaarii barreessitu waan isin keessaa baalaata jennee yaadnu barreessitu. Garuu dubbachuu irratti lamman keessaniyyuu dadhabaadhaan dubbattanuu hin dandeessanu naan jedhee ture. Amma gaafan ilaalu anis isinis waanuma gaarii dubbanne natti fakkaata. Kanaafuu keessummaa koo ta'uu keessanii fi baay'een isin galateeffadha. Akkuma jedhe fuula duratti immoo itti deebinee waan biraa irratti haasofnaa. Baay'een isin galateeffadha sagantaa kanarratti hirmaachuu keessaniif. Baay'een isin galateeffadha Bofaqaaduu hojii hojjettu baay'ee nama boonsaa. Hojii yaada gadi fageenyaan xiinxalamoo hojii uummata keenya yaada uummata keenya gabbisu gara fuula dura uummata keenyaaf waan yaadamu waan irratti hojjettuu fi itti jabaadhuun jedha. Baay'ee galatoomi carraa kana laattee fi guyyaa gaarii qabaadhu sin jedha. Egaan dhaggeeffattootaa fi daawwattoota qophii dhimma keenyaa qophiin har'aa sagantaan har'aa jechuudha. Profeesar Asaffaa Jaallataatii wajjiniin haala yeroo ammaa biyya keenya keessa jiru irratti egeree biyya keenyaatii fi saba keenya irrattis immoo maal wayya waan jedhu irratti muuxannoo isaaniitiif beekumsa isaaniirraa akka nuu hiraanu jennee dhiyeessine asuma irratti raawwata. Torban immoo keessummaa biraatii wajjiniin dhimma biraatii wajjin amma walitti deebinutti bakka jirtanutti nagaa ta'aa. Wal kabajaa namas biyyas eeguudhaa fi itti gaafatamummaa qabna. Aadaa qabna. Kanaan buluu qabna. Eenyuyyuu abaluutu akkana godhe Oromootu akkana godhe jedhee badiinsa kamiifiyyuu qubanutti qabuu hin qabu. Kanaafuu bakka danda'ametti ofii keenyaatiif saba biraatii wajjiniinis wabii taane akka aadaa keenyaatti akka bullu abdii qabna. Bakka jirtanutti nagaa ta'aa. Nagaatti.